hidhattoonni fi mootummaan naannichaa idduutti waliigalteen nagahaa mallatteeffame as naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti nagaan bu'aa jiraachuu paartiin mormituu paartii Dimokiraatawaa Booroo jedhamuu fi jiraattonni magaalaa Kamishee VOA'tti himaniiru. Paartiin Dimokiraatawaa Booroo filannoon waliigalaa bara darbee bakkeewwan naannichaa hedduutti hin adeemsifamnes akka geggeeffamu waamicha dhiyeesseera. Waajjirri boordii filannoo naannoo Beenishaangul Gumuz garuu sagantaan ammatti filannoo geggeessuuf qabame hin jiru jedha. Naakur Malkaa kanarratti dabalata qaba. Naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Kaamaashii keessa akka jiraatan bilbilaan namoota nutti himan keessaa hagi tokko mootummaa naannichaa fi gurmuulee hidhattootaa naannicha keessa socho'aa turan sosochii Dimokiraatawaa Uummata Gumuz Guudeenii fi sosochii bilisummaa Uummata Gumuz Behenan jidduutti waliigaltee nagaa mallatteeffame booda naannicha keessatti nagaan bu'aa jira jechuun sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Hojjetaa hospitaala Kaamaashii ta'uu ka dubbatan obbo Mul'ataa Ayyaanaa yeroo ammaa kan haala jira jedhan akkasitti ibsu. ሰላም ሆኖ ታጣቂዎቹ ወደ የኑሯቸው nagaan bu'ee hidhattootni gara naannoo isaaniitti deebi'anii jiru. Amma nagaan jira. Ani hospitaala keessan hojjedha. Duraan sababa nageenyi hin jirreef sagaleen dhukaasaanii dhaga'ama ture. Namootnis madaanii gara keenya ni dhufu. Amma garuu sun hin jiru. Sochiin geejjibaa saanolee godinichaa 5 keessatti eegaleera. Namootni illee walirraa bitanii walitti gurguraa jiru jechuun dubbatan. Namoonni hospitaala isaanii keessatti tajaajila fayyaa argatanis lakkoofsaan dabalaa deemuudha kan dubbatan obbo Mul'ataan. ሰዎች ታካሚዎች ወደ ሆስፒታል እየመጡ ነው። በተለይ እናቶች namootni dhibaman gara hospitaalaa dhufaa jiru. Keessumaa haadholiin da'umsaaf dhufaa jiru. Duraan garuu aanolee 4 irraa gara kana hin dhufan turan. Amma garuu bakka hundarraa gara kanatti yaalii fooyyaaf ergamanii dhufaa jiru jechuun dubbatan. Jiraattu magaalaa Kaamaashii ta'uu ka dubbatan namni kan biraas nagaan bu'aa jira jechuun akkasitti dubbatanii jiru. አሁን በዚህ ሰዓት ያለው ጥሩ ሁኔታ ላይ ነው የሚገኘው. Amma haala gaariitu jira. Jechi koo erga hidhattootni seenanii booda waan hunduu bakkatti deebi'eera, nagaan bu'eera. Namni hunduu nagaadhaan jiraataa jira. Rakkoon hin jiru naannoo kanatti. Nagaan kun akka itti fufuuf mootummaa fi uummati tokkummaadhaan namoota yakka raawwatan saaxiluu qabu jedhee namana jechuun dubbatan. Gama biraatiin naannoo Beenishaangul Gumuz keessa kan socho'u paartiin Dimokiraatawaa Booroo Boodeepaa humnootni hidhatanii naannicha keessa socho'aa turan mootummaa wajjin waliigaltee nagaa mallatteessuudhaan erga seenanii booda naannicha keessatti nagaan bu'aa jira jechuun ibsee jira. Itti gaafatamaan dhimmoota siyaasaa Boodeepaa obbo Yohaannis Tasammaa waan jedhan qabu. አሁን በክልሉ ከባለፉት ዓመታት የተሻለ አንጻራዊ ሰላምና መረጋጋት አለ። Yeroo ammaa kana naannicha keessa haala nagaa fooyya'aatu jira. Yeroo baroota darbaniin wal bira qabamu walitti bu'iinsi taasifamaa hin jiru. Waliigalteen nagaa kun bu'aa buuseera jennee yaadna jechuun dubbatan. Haa ta'u malee miseensotni gurmuulee hidhattoota kanneenii hojiiwwan kanneen biroo keessatti malee hojii nageenyaa keessatti qooda fudhachuu hin qabanii ejjennoo jedhu paartiin isaanii akka qabu kan ibsan. የክልሉ መንግስት ከታጣቂዎች ጋር ስምምነት ሲፈጽም ይህ የመጀመሪያው ጊዜ አይደለም። Mootummaan naannichaa yeroo waliigaltee nagaa hidhattoota faana mallatteessu kun isa jalqabaa miti. Yeroo 3-4 taasisee jira. Hidhattootni erga seenaniin booda hojii nageenyaa irratti bobba'uuf gaaffii dhiyeessaas turan. Kuni ta'uu hin qabu. Mootummaan hojii misoomaaf kanneen biroo irratti isaan ramaduu qaba malee erga leenjii haaromsaa fudhatanii booda hojii nageenyaa irratti akka bobba'an taasisuu hin qabu. Shakkiinis uummata keessa jiraachuu hin qabu jennee amanna jechuun dubbatan. Dhimma kana irratti kan gaafataman itti gaafatamaan poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Komaander Haaruun Umar waa'ee ibsa paartichaas ta'e hidhattootni maal irratti akka ramadaman odeeffannoo akka hin qabne kan isaan ibsan. Biiroo nageenyaa fi ijaarsa nagaa akkasumas koominikeeshinii naannichaa irraa odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf yaaliin taasifne milkoofne. Boodeepaan ibsa tibbana baaseen akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2013 baatii waxabajjii keessa filannoo biyyaalessaa adeemsifametti bakkeewwan hedduu itti hin adeemsifamnetti filannoon geggeeffamuu qabaa jechuudhaan gaafachuu obbo Yohaannis ibsanii jiru. የባለፈው ዓመት ምርጫ አልተካሄደም በእኛ ክልል። Filannoon bara darbee irratti hin geggeessamne sababa nageenyaa irraa kan ka'e iddoowwan 80 hanga 90 ta'anitti hin geggeessamne. Mootummaa bara 2007 filatametu bulchaa ture. Kun ammoo waan seeraan fudhatama hin qabneef filannoon atattamaan raawwatamuu qabaa jennee amanna jechuun dubbatan. Dhimma kana irratti kan deebii kennan itti gaafatamaan waajjira boordii filannoo naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Taaddasa Lammaa yeroo ammaa kana naannicha keessatti sagantaan filannoo geggeessuuf qabame akka hin jirre ibsan. Boodeepaan lammiiwwan buqqa'an gara qe'ee isaaniitti deebisamuudhaaf tattaaffiin taasifamaa jiru akka deeggaru ibsuudhaan bu'uuraalee misoomaa yeroo dhabamuu nageenyaatti manca'an deebisanii ijaaruudhaaf xiyyeeffannoo olaanaa barbaada jechuun yaadachiisee jira. Naannicha keessatti waggoota 4 darban keessatti
Haleellaawwan raawwatamaa turaniin lubbuun namoota hedduu darbeera kanneen kuma dhibbaan lakkaa'amanis manaa fi qe'ee isaanii irraa buqqaasamu akkasumas mootummaan lammiiwwan kana qe'ee isaaniitti deebisuun deebisee dhaabuudhaaf hojii hojjetaa jira jedhee ibsuusaa kanaan dura gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Gareen waltaatota addunyaa kanneen ISIS injifachuuf hojjetaa jiran The Counter ISIS Finance Group jedhamu walga'iisaa 17ffaa maallaqa ISIS argatu guutummaa addunyaa irraa daangessuu ka jedhu irratti gaggeessee jira. Walga'ii baatii sadaasa darbe gaggeesse kanarratti gareen kun Siiriyaa fi Iraaq keessaa ISIS'n injifachuun ammallee hojii ilaalchi duraatti kennamu ta'uu mirkaneesseera. Gareen kun erga walga'iisaa sadhumaa baatii sadaasa keessa gaggeeffame as gamtaan addunyaa kun hoogganotaaf qondaaltota maallaqaa ISIS kanneen ijoo ta'an kanneen giddugaleessa bahaa keessa jiran irratti xiyyeeffatee jira. Kana malees waraanni United States humnoota deemokiraatawaa Siiriyaa fi humnootii nageenyaa kan Iraaq waliin ISIS'n biyyootii lameen keessaa dhabamsiisuuf walitti dhiyeenyaan hojjetaa jiru. Hojiiwwan kunis ISIS akka addunyaatti karoorsuu, qabeenya argachuu fi haleellaa gaggeessuuf dandeettii qabu gadi buuseera. ISIS waggaa kana keessa hooggana isaa dhabuu guddaan kan isa mudate ta'us kanneen ijoo ta'an garuu cimanii hojjechuun doolaara hanga miliyoona 25 Siiriyaa keessatti walitti qabame argachuu danda'anii jiran. Gareen shororkeessummaa kun bara 2014 hanga 2017tti naannoo Iraaqii fi Siiriyaa dhuunfachuun boba'aa gurguruun diinagdee biyyattii keessaa saamuun maallaqa kana walitti qabachuun isaa ni yaadatama. Humnoota waraanaa tumsa addunyaa fi tarkaanfiiwwan seera kabachiisuu naannoo sana keessaaf tarkaanfii fudhatamurraa kan ka'e galiin ISIS hir'achaa jira. Kanarraa kan ka'e hoogganoonni ISIS galii isaanii gad deemaa jiru guutuuf daldala biyya keessaa saamuun namas butanii gumaa gaafachuun saamicha gaggeessuu fi gargaarsa al tokko argataniin guutuuf yaalaa jiran. Waggaa darbe gareen kun Afrikaa keessatti maallaqa ISIS argatu ittisuuf xiyyeeffatee irratti hojjetaa ture. ISIS Afrikaa keessatti dameewwan neetwoorkii fi caasaalee ISIS waliin hidhata qaban hundeessuun uummata nagaa shororkeessuun lafa dabalataa to'achuuf yaalaa jira. Dameen ISIS Somaaliyaa keessatti argamu daldalli qabu ardii Afrikaa keessatti kanneen barbaachisoo ta'an keessaa tokko ta'uu gareen waltaatota addunyaa kun ibseera. Kunis waaltaa ISIS maallaqaa fi qajeelfama irraa kennu ta'uudhaan guutummaa Afrikaa keessatti tajaajila. ISIS Somaaliyaa keessaa galii isaa keessaa harka caalaa tooftaa saamicha cimaa kan dhaabbilee daldalaa fi namoota nagaa Somaaliyaa irratti qiyyaafachuun gaggeessurraa kan argatu yoo ta'u ji'atti doolaara 100,000 lakkaa'amu argamsiisa. Gareen waltaatota addunyaa kun qoqqobbii United States sadaasa tokko daldaltoota meeshaa waraanaa seeraan alaa kan ISIS Somaaliyaa keessaa irratti fuulleeffachuun keesse simatee biyyoonni biroonis tarkaanfii wal fakkaataa akka fudhatan gaafatee jira. Riippaabilikii Deemokiraatawaa Koongoo, Taanzaaniyaa, Ugaandaa, Moozaambiik, Afrikaa Kibbaa fi kutaalee Afrikaa biroo keessatti toora ISIS maallaqa ittiin argatu ittisuufis hojjetaa jira. Kana malees michoota hojii farra shororkeessummaa hojjetan waliin madda galii ISIS addaan kutuuf walitti dhiyeenyaan hojjechuu itti fufnaa jedheera. Tokkummaan jedha gamtaan addunyaa kun caasaa deeggarsa maallaqaa ISIS diiguudhaan isaa fi kanneen isatti hidhata qaban irratti kufaatii bara baraa argamsiisnaa jechuusaa tuquudhaan gulaalanarraa yaada isaa xumuree jira.